Salaam alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maali rabbi si fide koottaa baga si fide. Alhamdulillah galanni haa gahu. Rabbi si fide. Baga rabbi nagaa si fide. Eessaa dhufte? Takkattumaan si beek garuu akka si argeen. Ati guyyaa tokko mana keenya dhufte saniimi? Ee kan mucaan achi supermarket si argate si bita si fidate san. Mee eessa jira isaan barbaada dhufe? Rabbuu isan barbaadin maaliif barbaadda? Akkamiin barbaadda? Kutaa bari inni jiru biyya gadhiisee bee maraatee bar mucaan gaaf duraatu maraata. Kanas deemu jira. Eessa deemte? Addee nagattee moo? Jaruu nagatanii deemanii. Laa deemu jira. Deemuun hin jiru as. Dhageettaa nagattee hin deemin. Eenyu na dhiistee deemte? Anillee bara akkuma inni si argee guyyaa inni si argee san si argee si jaaladhe bara anillee beektaa. Ati ilma adeera isaa taatee akkamiin na jaalatta? Akkamiin si jaalan? Ilma adeera isaatii miti. Ilmuma isaatu waan taane yoo si jaaladhe maal rakkina qaba? Yaa bona Ani gattee hin deemte. deema. Ani ilma adeera isaa see Yoo malee nama waan- akkanaa sin seene. Ani Yaa hin deema. yaa bona gattee hin deemin. Yaa bona gattee hin deemin. Laa hin deema. Muddasir keenya maali jirta? Ani moo? Assalaamu alaikum Muddasir. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiti? Jirta aboo? Fayyuma. Nagayaame? Naguma. Jirra alhamdulillah. Akkam isa dalagaa irraa saame qabbaate? Dalagaa jette? Hai. Dalagaa waan ta'a. Dhiise bara ofumarraayyuu. Maa dhiista? Dalagaan biyya tanaa akii dhiirti dalagullee waan faayidaa hin qabdu. Laa haa ta'ullee barkaa jechuun. Anuu kanatti sa'a 24 dalagaa mi nagartu. Ammaan dalagaa irraa beek. Akka kan kee na seeta. Mucayoo tiyya ofirraa dalagaa bareedduu naqe. Jaartii tiyya. Duuba isuma qofa dalagaa walaa yaakiin isiin tun Isiin dalaydee fiddi. An ofumarraa taa'eetiin raaha godha hanga yoomii dhiirri kana dalaydu faayidaa takka hin qabu. Laa akkanaa miti kaa kara tokkoonis haraami yaa akhi haraami bara akkamitti yoo dubartiin dalaydee dhiirti teessee nyaachuu yaa akhi haraami bara. Haraam ka lukkuu qofaa. Ka lukkuu qofa. Lukkuu qofaatu haraam beeka jechuudha moo qaba jechuudha. Isii qofa beeka. Asiin jedhu. Hin baanu ree kaanee yookiin goonu garuu boo kiyyaan dura waan takkaan siidhaan. Micootan micoo akkana gartee isuma daleeysisaatuma gartee ati akkana teessee raa gootu tan amala kee ka dursan itti deebitee micoo sanatti hin taphatin rabbi sin dhiisu. Mucayoo mucayoo jettaati. Amma san dhiisi. Eeyyee. Isiin maa dalaydu mee? Haanuma dalaydu? Haanuma dalaydu mee? Baay'ee gaarii. Bakka an amma supermarketitti hin deemu deemaati. Ofirraa deeme. Bar wajjii ani jeetiin si yaamuu dhufe. Ani natti hin tole irra ba'uun fedhu. Ba'uun feetu? Fedhiin qabu irra hin ba'uun. Mootummaan ofirraa deemu. Sirrii. Jaartii gaarii qabda rabbi si cabse. Ee. Bakka an supermarketitti hin deema. Baay'ee deema ofirraa. Supermarketitti hin deema. Ee akkas. Bakka jabaadhu tole. Haa jabaadhu. Saagaan kun hin jiranii? Ni jira ni jira. Eenyu barbaaddeeti? Ni jiran galbii. Eenyu barbaaddeeti? Warri duraan as galan sun hin jiranii? Isaan bahanii jiraniiti. Isaanii wajji waliin bilbilleeti. Bilbilli isaanii cufaadhaan akka ta'e an amantaan dalagaa irraa dhufe. Ergasii dhugaa erga bilbilli jaraa illee dalagin ol seeni egaa boqonnaa fudhattee yeroo bilbilli jaraa dalagee deemta. Laa hin seenu ani. Ni deemtaa ree? Ee kalaas hin deema. Akki siin jee? Bara anilleen waan biraa hin jenne anilleen bar alagaa miti bar namuma keessan. Hin beeka namuma kiyya. Dhaabbadhu. Bilbilli jaraa na harka jira. Bilbila jaraa hin feetan? Ee bilbila jiraata. Akka tasaa yoo isiin dhufte itti kannaadhaa jaaniiti bilbila nu bira kaayanii kutan. Kanaafuu bilbila jaraa ka dalagu yoo barbaadde anaan si kannaa kottu na jala deema. Kasiin jiru dhaabbadhu adeera biyyaatti as gala. Kanaafuu bilbililleen isa harka jira. Hoggaa isa bira ol seennu ati harkana qabattee ol seenuu baatte bilbila sittiin kan ilmee adeera kiyyaa. Amala akkasii qaba ilmee adeera kiyyaa. Amala akkasii qabaa? Amala akkam? Bilbila yeroo inni an gabbee si fidu jechuun yoo naafati an harka si qabadhee si ol wajji ol seenne bilbila siif kenna maaliif jennaan. Anuma kabajeeti hin dubbatu jechuudha. Yookiin taan tun eessaa si hojii dhuftee isumaa hin beeku jeeti deemsi hin jaa tanaafuu naaf harka ol qabannee ol seenne qofa bilbila sii kennuu danda'a. Tanaafuu akka inni gartee bilbila san si kennu kottu ammaan harka ol qabanna. Na ati kijibu jirta akkanatti eentu lakkoofsa namatti kenna. Kijibu jirta. Ee kijibu jirta. Lakkoofsa jaraan barbaadumi deem kalaas. Kottu hayaa wal qabanna. Wal qabanna jetteere hayyuu koo wal qabanna. Hayyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam ilma adeera? Nagayaami. Fayyuma? Supparmaarkeetii itti kutte bar. Ee supparmaarkeetaa hin dhufaa jira bar. Supparmaarkeetaa. Supparmaarkeeta taa'e achiin. Waan Achiin taa'e. Achiin taa'e. Duubaan kan jedhu supparmaarkeetii waa hunda gurguruu eegalanii. Ati har'a dhageesse? Supparmaarkeeta eega gartee wanni hundi moodeela haaree seenuu eegale kana guyyuu moodeela haaree waa fidaniituma gurguran. Supparmaarkeetatti. Supparmaarkeeta loon akkanaan argama. Supparmaarkeetatti Dhimma gurgurama waan hunduu. Wanni hundi wanni hin gurguramne jiru supparmaarkeetatti. Ee balee. Supparmaarkeeta jechuun wanni hin jirre hin jiru. Dhaquu argadha dhaquu dhumatem. Supparmaarkeeta za'aa barbaaddee dhaqi. Simbaan. Eesiirta. Ee as si bira jira. Supparmaarkeetatti Ee. Hin jira jechuun. Nama akka keetiif hin gurguran. Wallaahi. Nama amaanaa jabeessu malee akkin siin jee laaf bareedutti jeqaali. Ala obboleessitti jeqaali jechuu kiyyaa bira dhiifama narraa ta'e bilbilli asuma keessa jira. Kiishuma keessa jira. Duuba Bilbilli ati barbaaddu san asuma jira ni qabatta. Asuma jira ni qabatta. Duuba maaliif as na fidde? Wanni asi fideef moo ilma adeera kiyyaatti wal si barsiisuuf akkasiimi? Akkasiimi? Ee isaa wal si barsiisuuf ilma adeeraa baratteemi? Ee ilma adeeraatti wal si barsiisu. Akkin siin jee kunoo bilbilli kana asirraa katabadhu. Qabadhu asumarraa katabadhu. Katabadhu kasaaniiti. Katabatteemi? Kiyyallee katabuufi. Galatoomi. Kiyyallee hin barreessaaf kaa sii barreessaaf. Ee galatoomi galatoomi atis galatoomi ani. Galata kan hin badini. Bakka ammaan tana bilbilii faa Ayyee. hin turin dhageessee akki isaan isaanu haanuu bilbiltuu jaan. Bilbiliif. Bilbilee hin dagatin. Akkin jee isaanu akki jaani daftee haanuu bilbiltuu jaan. Ayyee. Bilbilii faa Ayyee bilbilaati. akkin han jaan. Amma daftee haa bilbiltuu. Ayyee ammumaan bilbilaati. Yeroo dhuftee nu barbaadde yoo rabbiin ijaan si garsiise akka daftee nu bilbiltu godhii naan jaan jechuudha. Ayyee. Tanaaf hin dagatinaa. Hin dagadhu galatoomi. Galata irraa galata irraa bilbiluu fi qofa hin dagatinaa. Ayyee bilbilaati. Ayyee bilbiliif. Mucaan gowwaan kun bareedduu wayii argate. Dhuguma supparmaarkeetii keessa waan akkanaa argama jedhu. Aboo atiin kun gowwaa moo'eeti. Gowwaa akkamiti? Gowwaa kam? Mucaa bareedduu akkana jirtu argattee osoo akkamiin lakkoofsa kan keen kenniniif osoo keessa irraa fuudhin gadhiiste kanamaa qofa itti kennite. Kanamaa qofa itti kenneteeti. Ee Ee bara kanuma namaa itti kenne. Gowwaa atiin kun. Gowwaa akkanumaan Annamaa miti. huccuma qullaa keetu akka deeman atiin si keessa sobata akka hin jiru. Dhugaa. Eegaa huccuu qullaa akka deeman akka namaatti. Malee qullaa ee. Anaaf isi kamtu irra gowwaadha dhiiroo. Siif isirra moo? Naaf isi jechuu kiyya. Anaaf si moo? Anaaf si waliin madaaltaa? Anaas irra gowwaadha mire. Amma anaaf si waliin madaaluu keetu gowwaa guddaadha. Mee sila ati akkamitti irraa goota bilbila? Osoo irraa fuudhin inni du'a malee dhiisa. Amee akkamitti irraa goota? Akkatti maan hunda irraa fuudhan dhiisu. Fuutee irraa goota? Fuudhullee irraa fuudhan kennuu dinnaan. Akkana fuutee moo? Bareedduu akka jirtu. Haye. As kan jedhaanii dinnaan hin hodhaayyuu. Rarraastee irraa ni fuuta. Garuu deebitee ija kee hin agartu kaa isiin. Akkamitti hin agartu? Hin agartu. Maaliif hin agartu? Karaan itti bilbila irraa fuudhan hedduu jira. Karaa itti namni namarraa fuudhu yoo fuute malee karaa ati bilbila itti namarraa fuutuun kana ammoo yeroo san sirni kanniti achi booda xuula umrii isii ijaan hin agartu. Jaalattee argite eega lakkoofsa irraa fuudhe achi booda dandeettii kan keeti haasa kan keeti. Itti haasoyta. Achi booda arraba keeti. Illoonuu hoteeti hoteeti achi booda si hojii haasoyti. Arraba keeti. Bar tanaafii yeroo Si dinqisiifattiiyyuu. Tanaafii yeroo hedduu anaa sirra aaqilaa siin jaaba. Akkamitti arrabaan naa iyyuu geettu sin jedha bara. Akkaan inni itti aaqilaa moo? Xiqqisho qofa siifin lakkaa'a qoy. Akkaan itti sirra aaqilaa sin garsiisaa qoy. Taakka. Taakka. Lama. Maal mucaan gowwaadha akka samii lakkaa'ee oolusi maal mala kooftati. Akkaan itti sirraa aqilaa. Takka lama jedhaa ooltati. Taakka. Maal takka? Akkaan itti sirraa aqilaa ni ilaalta qoy. Aqilummaan kee as gubbaadha. Kun olaal akkaan itti sirraa aqilaa. Maalin? Eenyuti duuba kun? Kasiiti haa. Xaaphu kaa. Halaw, toorri oppireetaraa yeroodhaaf namaa wajjin waan haasawaa jiruuf xiqqoo dhaabbadhaa nuu bilbilaa maaloo. isaati. Gurbaan dhuma natti taphate. Oo maal ta'uu keeti? Akkana namarraa fuudhan bilbila. Akkamirraa fuute? Waan inni akkana na godheef hin gaafadhaani. Go'aati nama akkami? Ani moo namuma akka namaati kaa. Nama akka namaa ta'uu kan kee hin beekaa maaliif akkas na goote? Akkamii si fakkaata? Wanni natti fakkaate hin jiru. Ati maaliif akkas na goote? Bilbila keetiin si gaafadhe? Mee maalumaan si fakkaata bareeddu tiyya mee naa himi haatummaa. Hayyee hin irraanfatin. Guyyaa tokko sumaan argaa yoo an sirraa hin baasin. Anarraa moo? Anarraa baafta? Wanni niin badii balleesseefu sanumaafi bar. Wanni niin akkas si godheefu sanumaafi bar. Wanni niin akkas si godheefu akkaasi na gartee karaa irra yoo na qabde maaliif akkas na goota naan jettee qabdee na bubbuttee akkana na gootee achi na qabdee lafaan na dhoytee akka barbaadde na gootee akka feete na gootee akka narraa kafalattuufi nan akkas si godhee bar. Atuu akka narraa kafalattu qabdee akkan na dhoytee laal akkanan na dhoytee qabdee qacam na gootee laal akka atuu seeraan tolchitee narraa baafattuufi nanuu akkas si godhee bar. Dhageessee anuu saniifin akkas si godhee bar. Akkuma ati narraa baafattuuf yaa bareedduuti bar dhugaa dhugaan si himaa laal akkuma sirkittiin sirraa qabamee san hunda hojjedha. Tanaafuu badii si balleessa. Guyyaa na garte qabii narraa kafaladhu akka tasaa yoo narraa illee atillee jaalatti si qabuu baatte. Hin dubbattu? Hin dubbattu? Ni cufatte? Si cufatte agartee? Laa natti hin cufanne. Ee sagalee tun dhagaamne. Ee haa bareedduti. Ii dhugaamoo? Baqqaa wal agarrayyee wal agarra. Eessatti? Na cufatti. Eessa wal agarra? Ati beeksisii ilaalan. Nama akka kiyyaa kana ni cufatanii. Yoo gartee kan akka kiyyaa kanatti laal babbareeddu fiduu feete naan siima. Guyyuu situma karumarraa deddeema. Guyyuu duraanuu karaarra deddeemtaami karaarra deddeema. Naan siima garuu huutee lakkoofsarraan fuudhin tolee huutee Boksii olii. akkas turra wayya. Nageetti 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 gaa ani yeroon dalagaa irraa ba'e guyyuu dhufee sin dubbisa tolee Tole. tolee sin dubbisa. Nagaatti. Tole. Babbareedduu manaa gayyaasanii ala ganna qoo eegalanii. Ala gaddarbuu eegalu bokka. Dhaqeetiin barbaadame anis jaartiin tiyya na dararte. Waay. Osoo ittan jiruu jira akkasiin harka kutte. Waay akkuma ta'e amma harkuma kiyyaan kuchiise maaluma ta'e amma maaluma na wayya. Ayii wayi silaan ari'uu baadhe isummaa naa teettu. Akkuma namaatillee suppermaarkeetii keessaa gabbee fidachuullee hin beeku. Kaan na dhiitaa kuun na kabala kuun na darba. Suppermaarkeetuma kanii argan. Ayii yaa rabbi atummaan fidi kaa. Salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maali rabbi si fide kottaa baga si fide. Alhamdulillah galanni haa gahu. Rabbi si fide Rabbi mana. baga rabbi nagaa si fide. Eessaa dhufte? Takkattumaan si beek garuu akka si argeen. Ati guyyaa tokko mana kee dhufte sanii Ee sanuma. Ee kan mucaan achi supermaarkeetii asii argate si bita si fidate san. Mee eessa jira isaan barbaada dhufe? Rabbuu isan barbaadin maaliif barbaadda? Akkamii barbaadda? Kutaa bari inni jiru biyya gadhiisee bee maraatee bar mucaan gaaf duraatu maraata huccuu inni gosa argine ciccitii asiin qaamni mul'ata asiin qaamni mul'ata bakka hundaatti bar mucaan duru maraataadha. Akka nama akkana barbaadani. Laa kalee manaa bilbilee afimee itti bilbilee laala. Hin bilbilin. Laa bilbilee laala. Hattuun kalee bilbila jalaa fudhate beektaa? Hattuun kalee bilbila jalaa fudhatee mucaan akkasitti aaree bade. Telefoona takkitti inni qabu qabeenyi takkitti inni qabu san telefoona san beektaa? Isii sanuu ana biteefi sanuma hattuun harkaa fudhannaan bade aaree biyya kana. Har'a booda asitti hin deebi'uu jedhe. Sanuu sitti biteefi. Ana biteef sanuu amma bara akka gara nyaata ta'u jira. Isillee innis ni bade jaartiin tiyyallee ni badde kutta jaartiin tiyyallee didde waliin nu baduu dhaban. Jaartiin ta'uu garaa sin nyaanne. Garaa nyaatan jarlachuu waliin nu badan na fakkaata. Rabbuu isaa isitti deebisiniti akkin jedheeti sun mucaan ni beekame duruu maraataa kan maraata. Jaartiin tiyyallee kutte isaa waliin kutan na fakkaate. Akkasii maraatan jarlachuu waliin kutanii rabbuun isaan deebisiniti akka hin jedhan. Maa ati ilma adeera isaatiin? Ta'ullee mucaan maraata akkuma sii suppermaarkeetii asii fide sanitti argite namuu guyyuu dubartii ta'an fida ta'an fida ta'an fida ta'an ta'an har'a fida gurraattii fida diimtuu fida hundumaas guuree fida akkuma nama guuru sanitti argiteemi sun mucaan maraata lammuu ittillee bilbilee yoo bilbilee jalaan kaasiin jaartiin illee kuttee gatti adda kii jiraadha adda kii gala rabbuma siinaa fidee na dhageetta. Laa naaf inni hariiroo cimaa qabna. Hariiroo isallee akka dhiisi nama maraatii wajji hariiroo maal gootaa? Maraata masa wayya. Nama maraatii wajji moo? Wajjumaan maraadhaan rakkatin. Ma nagumarraa? Naguma. Si maaltu si maraache? Ani yoo maraadhe. Ani hin maraanne bara. Akka maraanne isin dhoogu jira. Innuu dur maraatee kuteti. Nama maraatee jiran deebiin isin jechuudha. Saniif beektaa? Ati ka homaa rakkisu hin cinqatin hundaaf. Dhageettaa? Kun maraataadha. Telefoonni isaatuu baramma harkaa hattuun fudhateemi. Eessumaan isaan ol argitare. Hariiroon ta'e ofiinuu hafte hariiroon wajji qabdan sun. Dhageettami? Kanaafuu laal aniin kun garaa hin nyaadhu adda jiraadha beekta. Garaa na nyaata duydatti na kutte. Ee jaartillee nagatte kutte. Nam tokko hin qabu. Kuma takka hin qabdu. Akka isallee supparmaarkeetii keessa deemee dubartiin barbaadu beektaa. Supparmaarkeetii. Miskiina wayiiti mucallee waa takka hin qabu. Miskiina. Miskiina. Atoo qabdaa? Waa akka barbaade qaba. Waan hunda qabda. Waa hunda ni qaba. Waan feete guutuu na biraa dhabdu barbaade mana kana keessa deemi. Wanta dhabu jiraate akkam? Wanta waan ana adabama. Na dhiisi guutuu yoo wanta dhabdu jiraate. Waan ati barbaadde guutuu ni qabaan. Si galee Guutuu qabda. guutuu ni qaba. Ayyee. Kanaafuu hariiroo isaa waliin dhiisi. Bilbila isallee irra bilbiluu dhiisi kiyyoo qofa irra bilbili. Numa bilbila dubbisa yeroo tokko tokko. Hin bilbilin. Nama maraatee si maraachisaa. Mee irra bilbila. Ma garam bilbilta? Dura bilbila isaatu hattuu jalaa fudhate. Sihii bareedduu tante sagalee tante tanaas jalaa hatan. Sihii heloo bilbila heloo jiru tana sagalee isatillee hatanii bakka jirtu dhufanii siyyuu si hatan. Si galee mi? Kanaafuu mee ana maal narraa dhabdeetiin isa bilbiltaati. Mee tolchi na laale. Ana narraa dhabde mana kee keessa illee deddeebi laale. Mana kee keessa waan si hanqatu hin jiru. Anaaf isa illee taatu bara guyyoota takkitti nu garte. Ee waan hunda qabda garuu bareedaadha maashaa Allah. Garuu wanta takka hin qabdu. Maal hin qabdu? Hin qabne si hima. Rifeensa tana malee waa hundaa hin qabu rabbi na baasati. Natti mee. Hayyee si hima. Garuu nama amaanaa qabdu hin fakkaattu ati. Ani moo Ee hin fakkaattu. si fakkaate malee. Mee sochii na laale. Mee onnee jabanii keessa na seen laale. Amaanaa jettu hundumaa ni qaba. Of duraaf ilmoo dhaluu maqaa amaanaa jedhaan. Amaanaa hin qabdu jettuuf amaanaa qaba jee maqaa kiyya rakkoomu. Na dhageettani mee maal hin qabne na akkamitti amaanaa hin qabne? Ani akkamitti amaanaa hin qabu? Akkamitti amaanaa hin qabnu naan jetta? Amaanaa hin qabdu fakkaata. Akkamitti? Yoom na agartee? Tolchi na laali kan nama tokko osoo laalee itti murteessani. Laalee jira yeroo. Keessa kiyya osoo hin beekin na barreessita. Kanas deemu jira. Eessa deemte? Addee nagattee moo? Jaruu nagatanii deemani. Laa deemu jira. Deemuun hin jiru as. Dhaabu deemuun hin jiru. Yoo akka inni dhufullee ka barbaadu taate akka inni dhufu ni godhaati. Garuu anaa wajjillee walii galee. Laan deemuun barbaada. Hin deemuun hin jiru. Anumaa walii galuu qabdi. Kana waan akkam rabbi. Laal bareedu sitti mana jeqas. Anillee innillee tokko ana caalaa isa nu geettaa nagattee hin deemin. Eenyu na dhiiste deemte. Hin deema yoo inni hin jiraanne hin deema. Akka anaa walii gali akka inni dhufullee ana gochuu danda'a bara. Eessa nagattee deemte? Anillee bara akkuma inni si argee guyyaa inni si argee si argee si jaaladhe bara anillee beektaa. Ati ilma adeera isaa taatee akkamiin na jaalatta? Akkami si jaalan? Ilma adeera isaatii miti. Ilmuma isaatu waan taane yoo si jaaladhe maal rakkina qaba? Dhugaa keetti zamanni badee jira. Yaa bona Ani gattee hin deema. deema. Ani ilma adeera isaa see Yoo malee waan nama akkanaas hin seene. Ani Yaa hin deema yaa bona kalaas. gattee Ani hin deema. deema. Ani Yaa hin bona deema. gattee deema. Laa hin deema kalaas. Muddasir keenya maali jirta? Ani moo Ee bara hin deema jetti. Hin deemetti. Hanga ati dhuftuu taa'i jedhaan yaa. Muddasir keenyaan bara. Ah wayin nama akkanaa sisee. Ani ambar kar tokkoon ilmaa deeraatii, kar tokkoon saahibaa, kar tokkoon nama cimaadhaa, kar tokkoon nama jabaadhaa jeetin. Sirri. Akkasittiin nama jabaadhaa siin jedhinan. Aniin kun si amanee namaan bare hundaan wal si barsiisa. Ati akkamitti waan naaf micootanii jidduu jiru ni beekta. Ati akkamitti isiidhaan bar dhageeffachuutti hin jira waan ati jettuun dura reefuun tana ati akkamitti isiidhaan akkas jetta yaa Muddasir. Na dhageettaa? Ayyee. Bar waa hamtuu si yaadeetii miti. Maal na yaadde duuba? Atiin kun supparmaarkeeta beekta. Bakka irraa dhaqxee argattu beekta. Aniin kun iddoon beeku. Ati waan supparmaarkeeta beektuuf wal qabdee fidatta. Ani waan hin beekne sanumaaf.